Yaa salaale yaa salaale biyya gootichi daraare mana kee. Usmaan kootu. Kootu ashee Usmaan. Ee? Yooyya yooyya akkam jirtan hordoftoota Tolchaa Huseen jirtu jajjabaattu. Kootu Usmaan maal dalagaa jirta? Kootu manni si gaafataa jira haki. La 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 la. Ijoollee teenna daangaa Ameerikaa warri Ameerikaa nu simattanii daangaa Ameerikaa gubbaa jirra. Maan daayituudhaan beektu ma? Daayituudhaan beektu? Eh? An daayituudha wallaahi lazim. Amma galaana isin agartan kana galaana addunyaa irraa sadarkaa guddaa qabu. Hi guys! Kun abbaa maaneet eh? Abbaa Amaanee kiyya daaki bishaan kanatti ari'e. Abbaa Amaanee bashannansiisuudhaafi Baay'ee abbaan biyyaa kaasi. Manguddichi akka raahessuufi wanti tolchaan hin goone hin jiru. Manguddicha waliin daangaa Ameerikaa gubbaa jirra. Akkuma beekamu bakki nu dhaqne biyyi nu dhaqne Kanaadaa naannoo daangaa Ameerikaatiin amma kinootii Niiyorkiin achi ilaalaa jirra. Garuu lafti qabbana waan taateef baay'een arguun hin danda'amu. Ameerikaa isin laalchisa amma daangaa Kanaadaa gubbaa jira ani. Ameerikaa isin laalchisa. Warri Ameerikaa warri Niiyorki jirtu. Yaa qarqarri kun galaana kanaan gamatti Ameerikaadha. Mobaayila qabachuu dadhabee qabbanarraa gilaavii hin qabu. Egaa Ameerikaan kinootii gamasanii Aamin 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 hojiitti illee hin deebi'a. Hojiitti hin deebina. Biyya haaroo gaafa dhuftu wanti hundi haarawaa sitti ta'a. Haga wanta hunda sirreeffattu dirqama obsuun gaariidha. Egaa kaakinootii qoosaa miti wallaahi gamni suni Ameerikaadha jechuudha. Nuti amma Kanaadaa keessa jirra. Gamni kun immootu Kanaadaadha. Kun amma biyya nuti jirru biyya nu keessa jirru jechuudha. Bakki isin na duubatti agartan kuni Kanaadaadha jechuudha. Abbaa Amaanee jira kinooti. Faaximaan takka si gaafatti ilaala. Abbaa Amaanee inni Abbaa Amaanee akkatti jiru as ilaala. Qabbanni kottoo Lafaamee gubbaa jirra risti kenna. qabbanni kottoomsee jira Abbaa Amaanee. Ah, Abbo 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 Siraaj Ibni kuni amma Kanaadaadha ka amma nu keessa jirru ka duuba kiyyatti agartan kuni Kanaadaadha. Laa ilaaha illallah ee qabbanaa'e ee qabbanaa'e. Uuh! Asiin immootu gamni suni Ameerikaadha. Fincaayaa kan agartanii fincaayaa guddaa bishaan agartanii miti eeganni ga'u. Waatu itti tarii daaki daaki na godhaa jira. Daakkaa kan akka malee jaaladha. Gabroottan Rabbii egaa ka akkana jirra. Warri na iyyaafattan guddaa galatoomaa. Warri gara hojii deebi'i jettanis hin deebina. Gara hojii deebi'uun shakkii hin qabu. Garuu qabbana kan agartanii qabbanni akka malee maashaallah maashaallah assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu aamin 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 mee namni bishaan kanatti dhufee na wajjin taree daaku jira yaa jamaa Yaa sabab bishaan kun guddinni isaa baay'ee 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 nama ajaa'iba. Baay'ee nama ajaa'iba. Gamni suni Ameerikaadha. Gamni sun Ameerikaadha. Awaashi Awaashii mitii bakki tooni. Aa gadi osoo awaash akkana ta'e maali. Agartaniiti cabbiin akka itti fuula irratti nama bu'u. Cabbiin silkii harkaan qabuu dadhabee jira. Wallaahi akka malee qabbanaaya akka malee akka malee qabbanaaya. Akka jedhu bara teeknoo kottu jaarsana. Suuraa nu kaasi. Hin kaana kottu. Sayidaa hin dhufta. Anka jedhu bara teeknooloojiin akkatti babal'atiin san jaarsana. An amma wallaahi kinootii harka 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 mobaayila qabuun kanaan jechuudha. Mobaayila kiyya darbu ka'e. Bara teeknooloojiin hin guddatiin sanii Nu duru horii. namni akkamitti namni akkamitti naannoo kana jiraataa ture. Yaa? Nama jiraata faranjii waa waa dadhabdi. Abbaa abbaa maanii kiyya, baga jiraattee, baga Rabbi umrii si kaayee jetti takka. Jaalallee tidha duraanii. Uy. Laa ilaaha illa qabbanni dhiiroo gammoojjii Masrii san keessaa baaneen beeytanii, nuti Masriin akkasiin itti qabbanoytu oo'ituun beeytanii laga guddaa. Oh oh oh. Ollaa Oh. biyya Abbeeroo Tiraamp jira ishii. Tiraamp hin jiru bara amma. Beedan beedan. Uy. Dhagaa kam fakkaata? Warri ministeera dhagaa maal kun? Kocha suuraa as deebinee kana. Ina suura achitti kana qoy. Ganni wanni isan gubbatti ammallee daawwachiifnani. Gamni kun yaa gamni kun Kanaadaadha. Ameerikaan jirru lakki. Nu amma Kanaadaa Matammaaf gallaabaatti irra dhiibba. Kanaadaa keessa jirra. Eessa jirra? Matammaa fi Gallaabaatiin. Jechuun maal isiniin jedhu, namni hedduun Matammaa fi Gallaabaatiin hin beeku. Warra karaa Suudaanii saniin baqatee dhufe san malee. Innaa gara biraa isaan dhufare. Mooyyaalee, Mooyyaalee Itoophiyaatii fi Mooyyaalee Keeniyaa. Mooyyaalee tana xiqqoo namni hin bebbeekaa. Joos Maariyaa. Tiraamp keenya dhiisaa konkoota jedha Abdii Mudee. Abdii Mudee, shirri isin Tiraamp irratti dalaydan waan akkatti bira darbamutti seenaa wal gaafanna guyyaa tokko. Manguddicha ariitanii Feesbuukaa fi Yuutuubii, Tiwiitara irratti cuftanii, dirree hunda ofii dhuunfattanii ad malee ad malee. Tiraamp amma kinootii aarii keessan wiskii qamaqqamaa jirti manatti galtee viillaa isii keessatti. Abdii Mudee, laga kana beektaa? Bakka kana dhufte afuuffata sana gartanii Kutaalee keessa bu'u. Abboo tuttaali tuttaali daakkina godhaa jira. Uy, Abdi, Niiyorkiin jirtaa? Yoo Niiyorkiin jiraatte si argaa jira. Daangaa Niiyork irra jirra. Abbaa malee waan jettu, tolchaan jaartii fuudhe. Ati ganaa si Ingiliidha. Baakki faranjii wayii eegale Kanaadaa ammuma. Kanaadaa na fidi sitti heerumaa. Achumaan rabbiitillee sitti haa ho'isu. Bakkuma jirtutti itillee teessitti haa ho'isu jedhi. Achuma itillee sitti haa ho'isu giifti. Aamin aamin, Abdii kiyya, aamin. Yaa boo akka wajji jiraattan bada Abdii Mudee, laa ilaa harkina irratti du'e jira wallaahi. Maa akkatti qabbanaasaa? Wuuyi. Yaa Rabbi, jaartii tiyya takkaa yerootti dhiisee dadhabinaa fidi. Dullumaan gargar gallee bar. Hin muxanne mee namni kun laala. Muxateera kirootii, amma waxxaatii fakkaateera. Waxxaat waxxaatu artiistii miti, joornaalistiidha. Aloo lammi. Ayyii, sa'a meeqa achi? Amma maalitti sa'aatii beeka? Ani halkanii fi guyyaayyuu addaan wallaalee sa'aatii maalitti yaadadha jedheeti geeftii tiyya. Gara daangaa Ameerikaa kana nu fide. Isin biraa ganama moo galgala? Amma nu biraa sa'aatii guyyaa guyyaa sa'aatii laaqanaa booda sa'aatii amma reefuma zuhurii salaannee dhufne miti. Nu bira guyyaadha. Reefuma zuhurii salaatanii irraa ba'anii. Baakki qiblaa wallaallee salaataan jiru, gurbaan hin kijibaa dhiisi. Qiblaan nu harkaa bade asitti. Ingilifa haa barat. Muddii waan jedhu Ingilifa akka barattan haasayaa. Baakki Ingilifa duraan beekna maal? Ingilifa baasaa waan guddaadha moo? Amma French barataa jirra, muddiin Ingiliffaa miti. Ingiliffaa ima caccabsina waan fuulii fi daawwa. Nama 650. Oh, hoqa himee abboo silkii kana harka irratti du'e akii harka kana isa xiqqoo keessa seensise. Itti haasa'ee uummata kanatti iyyuu ebannee ebannee ebannee. Jara nagaa. Biyya baqaa nawin abannaa taachuu gara qe'ee gala qabsootti makama. Takkaan nuyi takkaan nuyi dubbisee. Bannaa taachuu kaa kaa ka jedhu tokko. Bakka qulfii qulfii qabadhaa jedhiin. Kaa kaa kaa. Biyya hambaa badduudha bannaa taachuu. Egaa akkana jirra. Haadha mana gatee dhufe jiru maaltu jira jaratee. Abbaa Amaanee deemteerta, tolchaan tolche. Jaal Tolchaa Hussein Madda aktivistii taate. No, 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 YouTuber guys. Aktivistii doktora doktoraa dhiifnee miti re. Indee daangaa doktoraan dabarru. Ani kam akka keetitti reedii kiyya. Ah, Jaran akkasii. How are you, bro jedha. Ingiliffaa isaa bara. Oromoodhaan afaan Oromoo nutti haasa'a. Warri afaan Faranchii beektan, Kanaadaan afaan federaalaa lama qabdi. Ingiliffaa fi Firenchiidha. Kanaaf afaan warra Faransaay warri beektan koottaa haasayaa. Afaan warra Faransaayiin Warra live orma kaayiroo irra taa'a. Eekaa jaallan keenya Achi miti ree maddi hundeen teenna. Yaa ready Dooktora Aslii naa fidi akka gaafa galaana Meeditiraaniyaanii obaasee sanitti kana obaasame. La afuuffataan nama sodaachisa yaa kii wallaahi lazim. La dachiin nama mara agartee? La hawla wala quwwata illaa billah. Dachiin nama mara. Mee qoya gara gadii kanaan isin agarsiisa baay'ee waan ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaati. Gara gadii kanaan isin daawwachiisa. Oh my God, jarattiin bakka qulfii qulfii irraa isin agarsiisu iddoon harkaa qabatte faranjiitti dubbachuun hin ta'u. شوف شوف يا ولد شوف. Abdii Mudee, WhatsApp ijoollee jedhiin, WhatsApp ijoollee Abdii Mudee. As ilaali, as ilaali. Abdii, bakka tana dhufte Hamiltaniin kootu, Kanaadaa Hamiltaniin kootuti, Toronto, Toronto fi Hamilton tokkuma. Bakka kana si daawwachiisee waan riskii xiyyaa sirraa butadha jaalabdi. Waan jedhu ijoollee. "Give me money faranji" jedha reedin. Lakkoofsa tak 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 asi godhi jedhi kaa reedii kiyya. Uy. Amma laala, silkii kiyya sirriitti qabee jira yookaan bishaan kana keessatti na harkaa kufaa jechuudha. Waan ajaa'ibaa, waan ajaa'ibaati. Wallaahi angalaanni guddaan biyyuma keenya waan jiru si'a garuu lafa kana jira, lafa kana jira. Waatu itti tarii daaki daaki na godha fincaa kanarraa. Yaa haaqi. Qalaa qabbanaay qabbanaay qabbanaay, jaarsi dadhabee. Wanni azaabaa isa fakkaata gama isaa jiraale. Abbo abbo abbo. Abbo, dalagaan eegale, birrii maal si ergina? Kootu karaa walakkaan nu eegi. Birrii nu ergeedha. Dalagaa iyyuu eegalle, birrii maal si ergina yaa jaarsana. Abbo, wallaahi akkaawuntii taa'u irratti taq taq godhi. Jaarti Akkaawuntii ani waadaa asliidhaaf seene beektaa ready. Akka Rabbiin uummata Muhammad irratti salaata 5 guyyatti dirqama godhetti ji'aan Doktor Asliidhaaf $50 ofirratti dirqama waan godheefi waadaadha kun beektaa. Waadan immoo waa hundarra jabaatti. ያሉት ከሚጠፋ የወለዱት ይጥፋ jedhaa miti Amaarri? Baaki nuu fuuliin arganne duwwaa abdii isin kennaara. Doktora abaarama teetteetu waan hin qama'ini, du'aa godhi tolchaan akka hojii argatuuf yookaan birriin ta'e hin jirtu. Aboo, ulfaadhaa, galatoomaa. Aganuma isin yaannee isin laaluu dhufnee. Gamni sun laala, amma gartanii fincaayaa kanaan gamatti gamni sun New York, isteeta New York, daangaa Ameerikaa gubbaa jirra. Ay Ameerikaa, egaa ka waan akka kanaati guys. Nagaa naa turaa. Fatiyaa, Fatiyee qasht, እንዴት ነሽ? አይ ፈቲያ ሙጃሂድ yaa jaarsi faranjii hoyi naasuqi. Aboo, jaarsi akkanaanuu faranjitti gamanaa dabee jira beektanii. Jaarsa faranjii wayi naasuqi naan jetti. Jaarsi akkanaanuu faranjitti gama jedhaanii bar. Achuma itillee sitti taa'u. Annaa ulfaadhaa, galatoomaa, naa jiraadhaa hundi keessanuu. Daangaan san dabartanii luka isin cabsina. An fiigellees jalaa ba'a abdii mudee gan hin jiraa miti ree. Jaarsa jedhi malee nan dandeettu. Daangaa san dabartanii luka isin cabsinaa. Abdii, laal, dildila achiisan agartaa? Dildila garasiisan. Asiin laal, dildila kana isinitti ceena laal. Akka isin asiin ceene immoo dildila kana cabsuullee dandeenya. Dildilli suni Jiraate numa sodaan nama jaarsi ofii bashitanya qaama biyya bulchu waan nu godhu. Aboo Abdii, jaarsi keessan hospitaala beesa. Osoo abbeeroo Tiraamp hin ta'in sodaannu ture. Boo keessan jaarsi ofii dhukkubsataa waan nu godhu. Na bara garuu amma moo bar deebi'ee bara amma masaratti deebi'ee jira. Annaa bilbila koo qabachuu hin dandeenye. Qabbanni harka irratti, qabbanni irratti yaadochee jira harka. Wayita qabbanni ba'e guyyaa biraas dhufee live isinii seenaa yookaan viidiyoo waraabeetiin isin daawwachiisa. Abdii Mudee, Ameerikaan teessan tanuma isa ayi teenna yuun geettu amma gama keenya kana fooqii gurguddaa jira beektaa laal Abdii. Amma duuba keenya kana gartee fooqiiwwan gurguddaa, hoteelota gurguddaa jira. Gama keessan san muka malee homtuu hin jiru, beektaa? I swear to God, Abdi, asitti si affeeraa hin dhufta guyyaa tokko. Dubaay seetaasaa. Toronto isaan feertu. Gimbaarii deemi loli. Abdi, yoo Hamilton hin dhufte, asitti akka Abdul qawwiitti qabee hawaalaa si buusisa wallaahi. Awoo, nagaa nuuf tura. Eh? Oduwaan of agar sareen na korte. Usmaaniin osoo inni live keessa laalu duuba sareen irra baate. Awoo, akkasii nagaan nuuf tura. Warri nu gammadan guddaa gammadaa. Hundi keessanuu Rabbiin fidee biyya kanatti wal nu agarsiisu. Nagaan immoo bilisummaadhaan biyyatti wal nu agarsiisu. Akka malee qabbanaa jira. Kanaadaan cabbii malee. Kanaadaa irraa gabbu'i, Abdi. Kanaadaa irraa gabbu'i. Amma laala, rakkoodha. Amma laala, jecha tanaaf inni ግንባር lee ይችላለሁ si galee. Laagari. እና guys, bye bye, nu jiraadha. Yeroo qubannee haala mijeeffanne gara hojii kennaa deebi'uun keenya waan hin oolle. Inshallah Rabbi wal nu agarsiisu. Isin jaalannaa, nagaa nuuf jiraadha. Warri abbaa amaanee yaaddanis, abbaan amaanee kana booda abbaa amaaneetii miti, dulluma muxatee jira, dargaggummaatti deebi'ee jira. Jaartiin haasoo qawarra Ameerikaa jirta. Abdii mudee akkasin dhageenye. Abdii bada, Abdii inaaftu dha bara. Allah. Lama duubatti moo? Yaa si harkaa awwaala soo jiraatte iyyuu. Abdiin dhala irratti laa ilaa ka Abdulqaadir eegee micciiree gad dhiise. Bo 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 bo, mee dhiisi. Mee dhiisi, dhiisi, dhiisi. Kaayiroo irraa si fichiisa wallaahi. La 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 la. Eh. Takaayiroo achuma itti illee taa'u. Warra Kaayiroo wanti ga'u hin jiru. Warra Kaayiroo. Hundi keessanuu akka nu gammaddanitti Rabbiin gammachuu teessan nu dhageessisee nullee nama isinii gammadu nu haa taasisu. Wallaahi, bilbila harkaan qabachuu hin dandeenye, akka malee qabbanaa. Uummanni akkamitti akka jiraataa ture naaf hin galle. Nagaan nuuf turaa, guddaa isin jaaladha. Kuni Tolchaa fi Usmaan Baay'uuti. Yalla ma salama. Kanaadaa, ya jama. Ontario. Awa arabaati. Daganne. في أمان الله. Kaayiroo irraa deechelli siyaa erganii jaartii jedha Abdii Mudee. Achuma itti illee taa'u isa warra Kaayiroo.